Harkafuuni akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya jaalatamu nageenya keenya kan kabajaa fi ulfinaa bakkuma jirtan marattee seenaa dhaqqabu jecha daawwannaa keenya kanarraatiin gara godina Harargee Bahaa aanaa Gooroo guutum mana barnoota sadarkaa tokkoffaa magaalaa Harramilleetti barattoota shamarranii qabxii kutaa 8ffaa olaanoo fidan wajjiniin gaafii deebii taasifneetu isiniif dhiyaataati amma xumura sagantaa keenyaatti nu waliin daawwadhaa kan isiniin jawaanis Muhammad Ahmadim gamanumaan akka nu daawwatan kabajaadhaan isin afeerram. Waale barnoota jabeessinee himna Dubbaalee beekumsaa yoom galatoonfanna isaanumaan boonna. Shamarran qabxii olaanaa galmeessan kun wal duraa duubaan maqaa isaanii ibsachuudhaan yaada isaanii nuuf kennaniitu jiran. Maqaan kiyya Sumayyaa Iliyaas Mahammad jedhama. Qabxiin an fide persentaayiliin 99.83 yoo ta'u afreejiin biyyaammoo 94.29. Maqaan kiyya Liiniyaa Juhaar Ibrootiin Jaamaa kanneen baradhu mana barnootaa Harramillee sadarkaa tokkoffaa keessa. Persentaayiliin kiyya 98.8 yommuu ta'u afreejiin biyyaammoo 88.5 ta'u. Maqaan kiyya Naanaati Ismaa'iliin Jaamaa kan inni itti baradhee aanaa Gooroo guutuu magaalaa Harramillee. Kutaa 8ffaa keessatti qabxiin an galmeesse afreejiin kiyya 90.25 yommuu ta'u persentaayiliin ammoo 99.5 torba. Barsiisa barumsaa Qaraayyuu hawaasaa jireenya golgolaa siin namarraa ibsa. Qabxii gaarii galmeessuun keenya kun ajaja barsiisota keenyaa fudhanne yeroo mara barnoota keenya irratti xiyyeeffanne yeroo barsiisonni keenya tiitooriyaalii nu yaamanii kottaa baradhaa nuun jedhanis hordofuudhaan barsiisota keenya hordofnee qo'annoo teenyaan deeggarre milkaa'ina guddaa kana finne jechuudhaan barattoonni shamarranii dubbataniitu jiran. Nuti qabxii bareedduu kana akka galmeessineef akkuma beekamu hayyoonni Oromoo quncee wal gargaartee arbahiiti. Kana jechuun hariiroo barsiisotaa fi barattoota jidduu jirus ni ibsa. Barsiisaan keenyaa fi barattoonni keenya wal ta'uudhaan hariiroo jabduu taate waliin uummachuudhaan tiitooriyaalii wal yaamuudhaan ajaja barsiisaa fudhachuudhaan barsiisaaf ajajamuudhaan barsiisaallee nu deeggaruudhaan qabxiin tun argamte jechuudha. Nuti qabxii gaarii kana fiduu keenyaaf gahee guddaa kan taphatan barsiisota keenya hedduu galatoonfachuu barbaanna. Isaan nu deeggaraa turan karaa tiitooriyaaliitiinis ta'ee barnoota kaaniinillee yeroo iraftii qaban hundatti nu yaamanii beekumsa qaban nu wajjin wal jijjiiruu turan. Barattoonni keenyallee akkasumatti waan halkanii fi guyyaa itti laffaanii dubbisuu turan barataa daree keessa jiruun wal barsiisnee barsiisaan yeroo barsiisaan keenya nu jalaa hafullee daree keessattillee wal barsiisaa akka dandeettii qabnu daran cimsachuuf wal gargaaruu ture. Kanarraa kan ka'e immoo laffaatii barsiisaa keenyaatillee bakkaan ga'uudhaaf jecha kunoo har'a qabxii kana galmeessinee jira. Tokkummaan barbaachisaadha waa hunda keessatti. Kanaaf jecha barattoonni keenya tokko taanee barattootaa fi barsiisaan akka haadhaa fi abbaatti manni barnootaa kun tokkoffaa irratti soora qalbii keenyaati nuuf jechuudha. Kanaaf jecha barsiisaa fi barataanis akka haadha abbaatti wal ilaalee kan qabxii kana finne ammoo barattoonni gizee qo'atee galgala dhufe gaafii isa dhibde barattoota akka isaatiin qooduudhaan gizee gaafii san dalagan yoo dhibde jiraate barsiisota geessuudhaan yaada dabalataa irra nu kennuudhaan kanaan ifa qabxii. Rooba jaamaa keessaas baadiyyaa magaalaa isaanii barnootaan ijoollee tajaajila. Haniifin eelannee sammuu daa'immanii firiilee beekumsaa keessa unquranii ayaadaalchiisanii. Gara fuulduraattis kana caalaa barnoota keenyaan jabaanne ogummaa gurguddaa gonfanne biyya keessaa fi biyya alaattis barnoota keenya baranne biyya teenya tajaajiluudhaaf kaayyoon keenya guddaadha jechuudhaan barattoonni shamarranii dubbataniitu jiran. Asirraa dorgomee mana bultii adda addeellee seenuu barbaada. Achirraan ammoo carraa iskoolaarshiippiidhaan mokoree doktora mormaalii ispeeshaalistii mormaalii ta'uu barbaada. Sababni isaatis namni tokko yommuu waan akka filatu sababa filatuuf qaba. An sababaan doktora ispeeshaalistii mormaalii filadheef biyya teenya keessatti ispeeshaalistii mormaalii ni xiqqaata. Kunis biyyoota alaarraa dhufanii Finfinnee keessatti asii Finfinneedhaa biyyoon namoonni tajaajamanii biyyoota alaarraa dhufanii wanta wallaalaniif jecha biyya teenya keessatti doktora ispeeshaalistii mormaalii waan xiqqaatuuf an ammoo biyyoota guddatan keessatti doktora ispeeshaalistii mormaalii baradhee sanbooda biyya tiyya keessatti deebi'ee rakkoo biyya tiyyaa furuun qaba jeetiin kana filadhe.
Ani gara fuula duraatti wanni ta'uu barbaadu asii deemee addeellee mana bultii addaa dorgomee dabaree achiin immoo iskoolaarshiippiidhaan karaa biyya alaa biyyoota beekumsaanillee guddatan keessa dhaqee ispeeshaalistii yaala baqaqsanii hodhuudhaa onnee ta'uun barbaada. Takkaffaa irratti mana bultii addaa deemee achi baradhee biyya alaa dhaqee iskoolaarshiippiidhaan yaala baqaqsanii hodhuu ispeeshaalistii doktara onneetiin ta'uu barbaada. Bu'aalee barnootaa jabeessinee himna burqaalee beekumsaa yoom galatoonfanna isaanumaan boonna. Addunyaan barnoota barattee teknooloojiidhaan wal dorgomaa jirti. Nutis barnoota barannee teknooloojiidhaan wal dorgomuu qabna. Barnoota keessan qofa irratti xiyyeeffadhaa jechuudhaan barattoonni shamarranii ergaa isaanii dabarfataniitu jiran. Shamarran waa hunda caalti akkasumas shamarran akkuma beekamutti sammuun isaanii waa meeqa waliin godhuu dandeessu jechuudha. Kana jechuun addunyaa kana bulchuu dandeessu illee shamarran sammuun isii bal'oodha. Kanaaf jecha karaa irraatiin hafuu akka hin qabne yuutuubii, feesbuukii, tiktookii kanarraa halkanii guyyaa hin oolina. Kana jechuun teknooloojiin tun parsantaa 100 qabdi. Parsantaa 50 miidhaa ta'u parsantaa 50 bu'aadha. Abbaan itti fayyadameef bu'aa taati, abbaan miidhaa itti taate immoo miidhaa parsantii 100 miidhaa itti taate jechuudha. Kana jechuun waan isin fayyadu dhaggeeffadhaa. Barnoota yuutuubiirraa karaa yuutuubiirraa isin dabru laalaa irraa barattanii kanaa ala wantoota akka jaalalaa kana yeloolo laayikii maal kana waan jiruuf irraa dhiisaa isin ta'a. Faranjiin akka jettu tiinki giloobaalii akti loogaalii akka addunyaatti yaadi akka naannoo keetitti hojiirra oolchee kanaaf jecha shamarran akka addunyaan yaaddanii akka naannoo keessanitti hojiirra oolchuu qabdanii isin ta'a. Ilmi namaa tokkolleenu ka'ee fi ol hin sifadhu hin jiru. Yoonii fi haadha abbaa keetii fi barsiisaa sin lafee taate malee. Kunis amma dhiirottiin yoonii fi barattuu cimtuu taate asii gad deebisanii kashalabbeessu godhuu falan akkuma barattoota shamarranii jajjabaan yommuu fi isaan qabxii saqqalanii badhaasa fuudhan dhiironni akkamitti isin dhalaa taate nu ol taati jaaniiti yaadii isii kana isii godhuudhaaf jecha isii gowwoomsanii waa'ee jaalalaa kana keessa naqanii siin jaaladhaa siif hin jiraadha maal siif hin du'a kana jaaniini isi gowwoomsanii jechuudha. Kana jechuun kun jecha sobaati. Isaan si gad deebisuudha malee osoo si jaalatanii hin taane kun jecha sobaati jechuudha. Kanaaf shamarran waan dhiirottiin akka jettuun san dhugaa isaanii yeroo ammaa kana keessatti irra caalaan shamarranii gowwoomfamaa jiran. Kanaaf jecha shamarran akka yaada kanaan hin gowwoomfamneen isin jaa. Lubbu wanni jaamu kun guutuutu soba. Oromoon akkeettu siin jaaladhaan dhugaadhaa garuu lubbuun siif kana jechuun kun soba. Kaayyoon teenya lubbuu teenya. Kanaaf jecha kaayyoo teenya irraa maquu hin qabnu. Lubbuu fi namni dabarsee namaaf kanu tokko hin jiru. Namni lubbuu fi irra waan jaalatu hin qabu waan ta'eef jecha siin jaaladhaa lubbuun siif kennaa wanni kana jaamu kun sobaa. Kanaaf jecha kaayyoon teenya lubbuu teenya waan ta'eef jecha jechoota akkanaa kanaan barnoota irraa wanni isin shaakalu kun guutuu saba waan ta'eef jechoota akkanaa kanaan kaayyoo teessan irraa yoo gaxirrifamta doongora keessa seentanii jirtan. Kanaaf jecha waan akkanaa kanarraa of eeguu qabdanii isiniin jira. An kan hin galateeffadhu barsiisota keenyaa fi haadha abbaa kiyya akkasumas obboleeyyan kiyya baay'een isin jaaladhaa isiniin galatoomfadha. Dhaamsini kan shamarraniif qabu wanni guddaan nuti godhuu qabnu dubbisuudha. Dubbisuun namni qo'atu jijjiirama fida malee tasumaa duubatti hin deebi'u. Kanaaf nuti shamarran ni dandeenya dandeettii qabna. Saniif jecha jabaannee qo'annee waan nu barbaachisu hundatti fayyadamnee barnoota keenyaan bakkaan ga'uu qabna. Fakkeenya ilaalusuu dandeenya shamarran nun dhalataan amma fakkeenyaaf addee Adaanech Abeebee fudhachuu dandeenya. Isiin shamarran akka teenyaati saniifuu nuti isii sanillee caaluu qabna jeeti yaada. Saniifuu hundi keenyaa jabaannee dubbisuu qabna. Akkuma Sumayyaan jettetti laayikii fi foolowarri waan akka faayidaa nuuf hin qabu. Maaliif jennaan feemasuun karaa kana qofaan argama jee namni harkirra guddaa yaada. Garuu immoo nuti jabaannee waan feene kaayyoo teenya san yoonii fi galmaa hin geenye faayidaa lammii teenyaa fayyaduu qabna. Tiiktookii fi feesbuukaa fi kana fayyadamuun faayidaa nuuf hin qabu. Maaliif jennaan yoonii fi bu'aa qabaate qofa wanni san kalaaluu qabna. Yuutuubii irratti sagantaalee barnoota adda addaatu jira dhugaadha. San laaluun ni danda'ama. Garuu immoo wantoota adda addaa waan laaluuf illee namatti illee hin barbaachisne sammuu namaa doomsan laaluun barbaachisaa miti. Sa'aa 24 sanirratti gubuu jecha tokko kitaaba adda bantee yoonii fi dubbistee irra bu'aa qaba wanta sanirra. Saniifuu da'aa teenyatti fayyadamuudha. Faranjiin taayims gooldeetti. Yeroo dahaba yoo itti fayyadamne akkuma biyyoota gurguddataniitti biyya teenyallee guddisuu dandeenya. Heloo fi jana kun maarreen innuma iyyuu hin barbaachisu. Maaliif jennaan qooda rabbiin si kaa'e abbaan fedhee hin dhabu.
Yerootti haraarra jiranii isaanii shawwadamanii achi bakka wanta jaanii gizee fooxaa qabanii ijoollee hiraarsanii midhaan godhan kana irratti isaanillee of eeggachuu qaban. Maaliif jennaan gaddeebisuun hin barbaachisu isaan. Maaliif bakka guddaa geenyee biyya teenya fayyaduu qabna. Kanaafuu isaanii shawwadamnee isaan warreen kufaatii biyya tanaatiif ta'an tokkoffaan uummata karaarraa nama gabbashee barnoota namaatillee jeequmsa irratti fidudha. Heeloo fi kun maarreen inuma hin barbaachisu isaan waan akka faayidaa siif hin qaban yoo ati bakka galma san gahuu baattee kuftuu taatee lafatti haftee akkuma fakkeenyaaf amma fudhachuu dandeenya warreen biyya Arabaa deemanii dalagaa jiran sababa kanaan. Saniifuu yoo eeguun barbaachisaadha. Barnootaatti deeman warri baajaaj barnoota isaaniis baajantaa hin qabne nama barnoota hamilee qabullee hamilee isaanii keessatti deebisanii akka isaaniitti gowwoomsanii karaa irratti hambisuu fedhan baajaajiin cinaa deemanii jecha hin taane ja'anii fooxaa qabanii faa maarree godhanii kun ilmaa hin barbaachisu. Isaanillee of eeggannoo gochuu qaban. Maaliif jennaan shamarran guddina biyya teenyaatiif barbaachisa shamarran. Hello jechuun hin barbaachisu. Lubbuu maarree kun jecha sobaati. Waan isaan ittiin si sobanii malee dhugaa hin seenu tasumayyuu dhugaa miti. Oromoon akka itteessiin jaaladhaan dhugaa yoo taatu lubbuun sobaa jecha jaamu kana jiru. Hayyoon teenya fuula duraa garmaan godhatu. Sababa lubbuu fi kanaatiin shamarran hedduutu karaa irratti hafee jira. Warreen immoo san jalaa gurra isaanii cuffatanii barnoota isaaniitti cimanii bakka guddaa gahan hedduu agar. Fakkeenyaaf fudhachuu dandeenya pirezidaantiin Taanzaaniyaa shamarran, Aadde Adaanech Abeebee shamarran akka teenyaati. Isiinis waan jecha kana jalaan warreen gurra cufate hundinuu akka isaaniitti bakka guddaa gahuu danda'a. Irratti heeloo fi janajjanaadha wanni kana nama godhu jiru. Mee agarramma dhalaa gowwoomfamtee biyya Arabaa deemtee maallaqa achi ammallee egaa sitti dhayxellee gowwoomfamtee maallaqa dhiiratti sarbutu nu maarkin. Kanaaf jecha dhiira kashlabbee karaarraatiin warra karaarraatii fi kashlabbeedha akka isaanii sanis si gaddeebisuu barbaada namni. Sanumaaf jecha dhiirarraa of eegdee dhiiraa ol waan taateef dhalaan ammas abbaa feetee olis yoo sammuu isiitti fayyadamte akkasuma dhiirtillee yoo sammuu isiitti fayyadamte ni dandeessi. Kanaaf jecha shamarran dhiirarraa laaluu osoo hin taane dhiirti shamarranirraa laaluudha. Kaayyoon guddaan kan nuti deemnuuf dhiiraa gad osoo hin taane dhiiraa ol akka taanuuf. Maaliif jennaan ammas inni takkaffaan biyyi teenya tun biyyoota guddatanii gadi waan taateef jecha dorgomnee nutiin kun dhaloota gariitiitu biyya sanii wajjin wal qixxeessa waan ta'eef jecha nuti barannee barnoota ammallee ammas wanta akka taasisuu hin jirtu. Kanaaf jecha barnoonni barbaachisaadha. Waan hunda keessattuu barnoonni furtuu jireenyaati. Kanaaf jecha barannee bakka guddaa geenya biyya teenya tanallee rabbii wajjin yoo rabbi fedhe gara fuulduraatti ni ceesisa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya jaalatamoo turtiin mana barnoota sadarkaa tokkoffaa magaalaa Harramilleetti barattoota shamarranii qabxii olaanaa fidan wajjiniin taasifne kan hanga ammaatti daawwattan kana tureeti. Qopheessee dhiyeessuudhaan hanka isinii waliin ture Muhammad Ahmadi. Torban yoo rabbi jee qophii wal fakkaataa biraatiin hanga walitti deebinutti har'aaf gama kiyyaan nagayaatti.